tole hordoftoota YouTube channeliki akkam jirtu nagaa keessanan baay'ee nagaa kee galata waaqaa ta'u egaa hordoftoota kiyya ishaan ammallee piraankii gochuufan jechuudha piraankii ishee godheedheen suuqii beenii waan ta'e bituuf hin gadi bahe nyaata qopheesseera waan nyaatamu qopheesseera nyaata sana ishee qofaafan dhiyeessa ishee qofaadhaa dhiyeesseen ofii kiyyamoo kan biraan dhiyeeffadha jechuudha isheedha kan biraan dhiyeessa ofii koo kan biraan dhiyeeffadha isa booda isa dhiyeesseef sana cal jettee nyaatti moo nafaana nyaadhu jetti maaliif anaa kan biraa hojjettee ofii kee kan biraa nyaatteetti moo maaluma akka isheen jettu baruufan jechuudha kana yaada kana fide na waan isheen jettu walumaan ilaalla jechuudha gawaga irratti nu jedha jechuudha ilishaan yaarra yaaduu yaadeera jechuudha cigicigiidhaan hin balleessa mana heerti isheen kakuu wajjin viidiyoo kiyya hordofaan siliin jedha garuu ani akka piraankiitti miti kana nintini jedhu kaameeraa hin dhoosku kaameeraa fillaffiitti makaa'een akka nama nyaata viidiyoo hojjetuttidha kana kaameeraa kaa'u fulduruma jechuudha nyaata akka nama viidiyoo dalagutti jechuudha viidiichi garuu waan isheen itti walumaa ilaalla nyaattu nafaana nyaadhu jetti moo maaliif qofaana qopheessitee aan keessummaadha jetti moo maalum akka jettu ilaaluufidha amma mana gaheen jira baqa amma YouTube kiyya haroo irratti haa kan subscribe godha. Walii ka'uu waanuma jiru aadaama keenyadha. Aanirree namni immoo. Qophaa. Qophaan kun tokko kan keeti ka. Maaltu? Nyaata ka. Maayituu? Eessaa beenna akkasii immoo? Qofa maayidha? Qofaatti nyaannamu? Jaalatoo naammatii dhufee fi qofaatti nu dhiyeesse moo? Bakka anattu barbaade maalii oduu baay'ee taate. Maayituudha. Nyaadhu. Dhugaa nama nyaadhu. Kadhadhuu fi kadhannaa fi xaalooti. Haa xaalooti siin godhu. Nyaadhu. Nyaadha taanaan shiroo nyaadha. Nyaadha taanaan isa kana nyaadha. Bakka tokkotti. Dhugaa malee. Hordoftoota kiyya intiniin jedhiiti ani waan ani nyaachu barbaadeef hin qabamu. Maadhu. Haa waan inni kana shiroo barbaadeef hin qabu. Shiroo namni jibbuu hin jiru maaliinis shiroo nyaadha. Ani isa kana hin jaalladhu. Anis hin jaalladhu isa kana. Garuu siif immoo yaa waanuma cam jedhu wayii akka nyaattu hin barbaadu. Kakuu faana shiroo nyaanni. Laakki. Aayichaal. Maali keessu mana kanaaf dhuunfata kiyya laalaa kan shiin jettu. Eneegaa aayisaram. Onat? Isheedhaaf killeen hojjete. Dhugum killeen hojjete. Ofii kiyya immoo kunu shiroo. Anoon barbaadu. Kakuu faana shiroo nyaachuu barbaadu. Kakuunis atis? Anis kanuma yaan. Yala kun waan an qopheesse hin jirti. Yoo isa kana dhiisnatte immoo isa kana nyaata. An shigiriin qabu waan akkasii irratti qofa qofa. Bishaan maa kan gaggamaa taan nyaadhu maarra koo ani jaalladhu barna dhukkubsa kanaaf inni barbaadu. Barra eenyu dhukkubsee dha meeqa akka nama kubsee hin qabu. Hanqaaqu birrii 12 ta'e eenyu dhukkubsee beeka. San ani kosii caalchisee hojii maa amma ishee. Baqaa sabbo boornaa kenni madaabaraatti fudhadhee hin galan qaaqu. Faaraa sun ijoolleen ol nyaacha haasa'a isaan faan haasa'a nyaanna jedhanii nyaata kana kana nyaanna nyaannu sakan eebbifannu sakan maal lamaan isaa hundaa baaramoo nyaata dhabamtu baqa asitti nuu dabalu bakka tokkotti nyaata yookaanatti immoo kana bukkee buufannas bukkee nuu buusika an kana nyaadhaati isa nyaadhu nyaata taana walumaa nyaata shilawaan isaatti kadhannaa nuu kadhatu galateeffa. Tokkotti dura murteessi. Lamaanuma isaan nyaanna rakkoo hin qabu walfaa garuu kadhannaa kadhata. Garuu kana nyaanna dura. Ishiisa iyyuu nyaanna rakkoo hin qabu. Gooftaa galanii siifaa ta'u isa iyyeeffannee kan eebbisii maqaa eebbisuudhaan. Amma akkamitti nyaadha waan hin jaallanne ofii koo ani koo. Amma isa kana geessi kaayii kana nyaanna. Yoo quufa dhabne immoo kanatti dabalanna. Maaliif amma kun yoo qabbanaa illee ho'uullee hin danda'u. Hanqaaquu dabalatee. Ittuma jaallatiin nyaadhaa maaliin godha? Toon jaallatiin maa inni? Akkasaa ta'u jedhishii nyaanna rakkoo. Namni jibbuu jiraayi maa jechuudha toon jaallatiin? Nyaanni shirakkoo siif jedhee nyaata.
ishi nyaadu no nyaadu marakoni si jere nyaadan maraka si nyuru bay kwato kagu nei njalle du garu manyaad ilishane du majere ni tortofto taki njalle du nami kana jibu jere la tin pakkatu garu na namote argidi gawa kala namote angaru sirattu je era mudi way mudi from nyaati mo nyaatu kan jeru nyaata la maies dura video wara be re rombaye du fechu he sheda kana yesa fi kana ne sadda saboda bakati njalatu tana rakun qabu nyaatu je timo laki to kuma nyaan ne jetti si fattashu be da baran na anana fattashu mu he nyaani halani kesman ga fa manana malako nama kesman yinjelo kamati tijira lay mini shuro saataw barbarre saataw waan beyada walumatti yana waan argaten walumatti yana waluma duhanyata male qofa qofa nyata akambe aniye bo qorub jede ni male waana kanalle njuru garu fenis qormati tija sirti darbi setechu afattanu fturtechu ani mo bele rayuti karada dufti gawalqa erira naga fakkata taksi ni njuru benzili waddede magali kese bay rakisa daga magali ishin ma america jiraachaatu he america jechu baaninna galan baa wuti dan jeeta gechu ko tiba magalan na tiye inoma dondo ma teera ko tanya daga maani da hanya nummo sheetu samuna tate harra hin mangugube na to ko salaana ti ufte ma itti dawa halkan gana mot ibadi betta sambul Ano nangala saati ma gana pura sokwante nangala nane gina injirunni amangala pinne ko ye hatin saati saati lama bodo demo undanda ngone nanda mama tu namma tetiyo hatu je tu mura kine tu moto pe undisiu to be ma kafi to ra kayarani darba fila ta ma kafi to be an to ra ka isano ti je baba fatu sai to be ga yero ma kafi wo kayaran mai inda ka kun shiro mu kanarra den kan mu shiro ya tun da zawo ga wazi da luka jole shi da yake kace jole no drafto ni youtube fa yomo ko ta yadda naga ga fadu mesti youtube ko kanarra nya sa din da ga hada bele op kanani isti a gidani kanani da nan bele kirsi kanani je na terga ma dan godan shirawo kana ma kanani ne on kanani ga ba yero de kanani o garo du ga rabbi si ga dero ndu ba gesani wa facebook irani mo ba da sa sanju jo le lis na ta sanju tani na chu tani yob dubai gesat facebook ima ba ye dam to ba dan se ndu ba anu ba dan se ru warun tum ba bare su viyu na te tatabatu bar bare ni nani anjere nje ko kese te la ku no fa yom be ta malako nama tamana kayero garo namni errarake so qobo barbadatana nanis ugarabbi falihi baka aisani jijiramani ruka bayi ero jijiramu kinno namatti bobbo bayi ugarabbi jijiram ijole goddenjo ta koti minamne de wan bayi wadinde basine bayi sani nagama gafan gafaddu gidine tide gustu ifama nakalin teina bor gaf biye galtani sinisan mabde eh dugero nagamba biye galtani umane ni nagamba tani nagamba namere ni sigir wante bi akuma ke go fareta kana bakkarina mala mama kapti wala to maneri kapti wala yesara batri wala inde biyo ta gara gara ko tira bare biye ogo mumani ye garu ani garu ta dasa sin ko biyo jrate se ode bes fayoni suma kaso matan anke sabe wae humaneru argidani tudi nabek tumi turera jasa di oleri anu disera wae humaneri ise mataki ye gofare ana yu khale sen tira de banenu disera faye da manyu wae ye wak jela malta reganati matan go yu fere tindi wa to tapsi hatte video kana garo kamari tu wara bar setani akuma nata ani ha sa njirami akan ti wara bar bak yalelechu akalila waliyane rwande male wanfa le safame ha sa amajuru sinitakam bakka mujere na yego warina yadenimmo commentira ni sa ina njeda
Messenger ni nani sina dubisa? Imo da imo baye da ni. Imo ti imo baye da. Wayo kun. Kaba ga imo solo. Ho. Isan man nati tabate nan ni ke bale. Bi fa ji amale ji jira to mami do ya ji jira to mani. Ana kuma fa dai sasan. Kuma ina da ji san kan jetta dai nan kuma mi kada kan ni. Asana gaje. Jo le jo le mtani ti kaba be ko jo le mtani du du waji baye ji naso. Makasani kasum berbadu sanu beku anis beka atis benta ya sambata sore do de mhm jijjira manika eh mayo jijjira manara ti jijjira mure beka ndia ga jijjira mu ko namni stepi to ko olda bala na stepi to ko olda bala to na ti jijjira ta ba sare ngo ugaru ni sat wamba ijjira amma nan dubbacce shi na ti namni gafa manakirai ke sa manakan sa ti galu stepi to mana kan zalti gale ga hukun kola ta bi ta stepila bak stepin za na da balade mu ofiza gugudi sa de makoru jal qaba baka aka durani ta udida business jala ta bilbila fa duranti bilbila mi sa bi ta chuyu mi ta amma jo le baye sane tu da waye makina ta chu mana bi ta chu mi kongo ma yu bi ta chu na fa di tur fa da yu juru nul fa ta jire ni bi sana du garu bachu garu jo le mti ani barbade tu da bilbile sani bilbile fi jolle akaba akaba jolle aluma tura sani tu jolle wa gasha mo ka wodina tu aramu chaata ne imbanne kanjeren juru abba manai tu abba ran raga silki kan braga fa nina la tu mo kan shede de silki sana narga tu nde ni silki shete fa dela nama la silki sa ha jolle kenya la raga le ni silki le mo chufa tu tge jira tu sana ka silki chufa ne ta ulle imbarbaatis wadi I'm sorry we jetun halana mi kesa jira tu waqa fi abichetu be garumo oso na mojin hasani oso na ga warga fatani ya dalle wol jijiru ndandama wamba yetu jira du ga akakote tu male zinjere ni matlik dani jireni etiopias na mabalistei sin ko mare ma itman jira manis jireni na mabalistei oske baramma jireni tu sahaska jireni busy sangola bakka da bilbil kaardi gu ta dan bilbilu fille mallaka da bu dandau ani mo dan bilbil ofisari yo na bilbilu da baniyu na ya lafin te de da fanar gad ani san jala ka baje son tane baka kaardi bilu shani gu ta de wi ya ko bilbilu fin da ta bije ke sat kuno a de fayo ban bilbilu mo mis calling go da hi amma shiro mis calling go da go de rat da yo gaf gaf mo sanu nda wolte on skoli mote gafan jeduri nanda wole kasu didde na jetti gaf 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 mudi na ratti kawtu isayo ko dafe mo mudi ratti kawtu mo na disa sayu mali be na warab de dey so so dat gafi mo na amanti na miskolin ko de na jetti garoni uga ma hatti ni makaldi mele ro baye uga ro bachu ano nya de ro nya tan ni na kana fakkata daballe sakanas daballenya annamo kamida sakala ma osilinya annamo kamida amma kana ya dawa ka shengun ere utopia wadde bidento koda baize shengun bidento koda ishe isuma kunduratinya anne finera ishe sana sitti daballenya anne garake ni gudifanne livi ufletu isuma dukkes nraka ittuma dite erga qumnya gorbani qumnya somna itu na baka naganu tura video kenis kana makata hadi prank ichasi odun sunis kana makata baka gaure baye galato ma